كاسي وانجر هندوماني بيكت ميلالان دائما سين انغراتي باتولي انغرات جباچون بربان اما كريستينا كولجيك نوف ميتي اتيس تاسغباي وانت اني سوامي داف اكمري انوف ملي وان برا داف ميتي تاسغباي ميلول سينرغن باديكا سنديمني كلتي دنداماتين ميلالا ارغچو دندو نور جرات ميلون كان بدي بلاكيتي ني يدت فراول فيكابو هودي ابودا سونيس جلاغا دجدار انمايو ابان بديسي يدت سينان مچان اتيسي دورينيسي منا مارمي نمندو ما ننبتو چودانان اكمترن وطن يرو لا دبل واي كوما يرو دافنمني دغه اجرا وانا فانيس باجرات لك نمني توكيت وفي جنو راس جونابر بليساكو يرو دربيف فما كناغوتن برباد اوليات اتناف بوليساكو اكو بوليساكو تيت وان هيد دو ناف بودي جرت አንገቱል ማርኬት ዋን እንጀኔ ከፈሉ ሲቀው ዋቄው ገቲ ኦል ማርኬት ጉዳስ ባቀ ማንታ ተቆሪሱ ነጋምቲ ላለቻ ደምቱ ማን ላለቻ ደምታይ ሰሙን ከሰንስሪ ቢዲሞ إلا دادو ميلنا كنن وان تقاتاتو كان قف كان كيس سلماتي ما أنا في كنا قتينكو كنا سوجنينكو فونكو كنا سندو كنا دمونكو تلا أنا مو قاعد يجومني تدي أجيبودي ميل فراول فان فاتت كراسني لالين سوبين أنا سوبا ومتن سان أبا أتدفيتو منك addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaa gatii dadhabbiisa namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. qaamaan ammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. maatii koo jechuunis waan qaburraa iree miira jaalalaatiin dirqama isaa baha. eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. baankii hojii gamtaa oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. yaaduu diimattee mul'atutti kan hin gammanne hin jiru. Jiruuf jireenyi keenya akkuma aduu tanaati. Daa'imummaa keenyatti namni nu jaallanne hin jiru. Burraaqnee gammannee dabaan beeknu ollaafis maatiifis ergamaa guddanne. Akkuma aduu sanaa gaafa sadarkaa ammarra jiru kana geenyu gochi keenya addunyaa irratti mul'achaa kan gammachiisaa kan immoo mufachiisaa gaafa dulloomnee akkuma aduu galgala sanaa jaallatamaa madda gorsaaf beekumsaa taana. Karaa dhufnee osoo hin taane karaa biraatiin dabarra. Hangasitti garuu meeqaan keenyatu jaallatama. Meeqaan keenyatu jibbama. Yaa addunyaa kana daandii nuun yaanne osoo hin taane daandii mataa isheetirra nama oofti. Maal jechuudha Meel? Wanta garraatti ta'aa ture hunduu dogoggora nan sheerta? Adaadoon as obdee jirti. Haadha keessanii yeroo abbaan keessan fuudhu kaadhimaa namaaf turte. Kan kaadhimates immoo buleessa tolaati. Tolaan abbaa Firaa'ol. Suma Firaa'ol haadha kun naqatee ture jechuudha. Achi yoo Adaadoo. Sanaan booda akkamitti akka ishii fuudhee deeme fedhii ishii malee waan meeqa jedheeni waan meeqa sobee akka
akkatti inni manaa fuudhee deeme ija kootiin hin arge. Yeroo sanis obboleessi tola. Yeroo inni konkolaataa keessa galchee fuudhee deemu sana harkaa buusu fedhee gaafa fiigu konkolaataadhaan dha'ee ajjeese. Abbaan koo moo? Abbaan kee. Abbaan kee. Nan yaadadha. Yeroo sana akkam akka ta'e. Abbaan koo akkasidha. Anaadha. Kun dhugaadhaa kanatti natti maartu. Araadon maana soofdeere. Isheen maanatti himneere. Angadoo abbaa koon baadhee jireenya koo guutuu balleessee natti onnaanan dhufee bara. Addunyaa sobaan guutan. Wayyoo meeluu. Haati keessan ija mana keenya turte. Abdii keenya turte haati keessan. Garuu maqaa abbaa keessanii meeqa taate reebamte dararamte. Akkamitti akka haati keessan duute iyyuu isin beektu. Beektaa garuu talaqa. Da'umsa. Haati keessan dhufa turte. Yeroodhuma akkasitti jirtu abbaan keessan hin reeba. Waan meeqa godha. Maallatti maalirraa maaloodha. Sana booda obboleettiin hospitaala seentee da'umsa irratti ishiinis dhalli ishiinis adii koosmoo. Ani beektu seenaa kanaayyuu beektu seen dalagu. Maalatoo yoo na irraafatte. Maal taayoo nu iyyafatte atoo garab maal taayoo dhugaa kana natti himteessate. Sanaan booda haati keenyas duuma ishiitirraan kan ka'e dhukkubsatte ishiinis duutu. Dadhabe nagaa. Akkan taane namaa gadi taane waan meeqanne. Wayyoo. Isa akkasii. Mboyin dhiisi. Mboyin. Dhiisi intala koo mboyin. Baabani moo jireenya koo guutuu soban jiraadhe madaadoo siin galle homtuu siin galle. Adaaruun maal argatti kanarra? Dhaabii. Dhiisi roobsan. Eenyuyyuu akka Adaadoo komachuu hin barbaadu. Adaadoon biyyoo nyaattee na guddiste. Garuu namni kamiyyuu numa dogoggora. Isheenis waadaa abbaa kee eeguuf kana sana jechuu dandeessi. Addunyaa kanarratti namni hundumtuu waan balleessu hundumaatiif sababa mataa isaatii dhiyeessata. Garuu dogoggora namootaa lakkoofnee kana sana jennee haasa'urra. Keessumaa dogoggora maatiin keenya dogoggoree hundumaa irra deebinee dogoggoruudhaaf deemurra kan nu baasu gadoof keessatti qabannee dogoggora maatiin keenya hojjete dogoggoruma sana irra deebi'uudhaaf deemna malee waa sirreessuudhaaf hin dhamaanu. Karaa sirriiniif inni ta'uu qabu garaa dhiifamaa laphee dhiifamaa waa darbanii waa dhiisanii seenaa kaleessaa sirreessuuf dhama'uuf nuti deebinee seenaa haaraa ijaaru seenaa haaraa hojjechuu garaa dhiifamaa laphee jaalalaa onnee jaalalaan guutame qabaachuudha kan nurraa eegamu malee nama komachuun homaa nu ulfaatu. Meelu dhugaa dubbachuudhaaf dhugumaan jijjiiramtee dhufte. Garuu maalan sodaadha beektaa? Namoonni duraan sitti mufatan, namoonni duraan sitti haaran
jireenya kee ammaa kana eenyummaa kee ammaa kana tola jedhan fudhachuudhaaf yeroo dheeraa sitti fudhachuu danda'a. Sichis qormaanni guddaan na eeggatu sadhaabsa. Sirratti namaan dabalu. Nama hubatuu fedha. Baay'ee si jaaladha. Onnee koo qulqulluun si jaaladha. Lubbuu koo. Ati bara anaaf abjuu koo ijoollummaati. Si jaaladha baay'ee. Biluuti bareedduuti anis bar laphee kootirraa si jaaladha. Ati maal balleessitee dhiifama na gaafatta? Anatu jarjaree osoo dubbii hin hubatin baay'ee si miidhe. Anatu dhiifama si gaafachuu qabu. Dhiifama naaf godhi bareedduuti. Dhiifama naaf godhi. Dhiifama naaf godhi. Meelu, dhugaa dubbachuudhaaf dhugumaan jijjiiramtee dhufte. Garuu maalan sodaadha beektaa? Namoonni duraan sitti mufatan, namoonni duraan sitti haaran jireenya kee ammaa kana eenyummaa kee ammaa kana tola jedhan fudhachuudhaaf yeroo dheeraa sitti fudhachuu danda'a. Sichis qormaanni guddaan na eeggatu sadhaabsa. Garuu bu'aa ba'ii jireenyaa rakkina jireenyaa namni abidda keessa galee ba'e namni jireenyi isa barsiise barsiisaa jireenya dhugaa jabaa ta'uu danda'a. Anis har'a kaleessa koo barreessee dogoggora koo hundumaa barreessee dhaloonni dogoggora koorraa akka inni baratu maxxansiisuu yaada. Akkuma ati jette immoo namoota kaleessa meelaalaan miite hundumaa ani har'a kiisuun barbaada. Kana keessa dhimmi ijoo filmi jalqabaa dhimma ariifachiisaa ani itti si argadheedha. Ati na gargaarraan salphaanaa ta'a. Tole. Karaa kamiin waan si gargaaru qophii. Mee maaliin? Anis maaliif akkana barbaadee dhaga'uudhaaf baay'ee jarjareen jira. Maaliif si gargaaru? Dhimmi ariifachiisaan dhimma firooti roobsa. Dhimmi firoo maali? Akkamati? Tasgabbuufte? Amma nagaanan ta'a. Akkas tasgabbuuftee si argachuu kootti garuu baay'ee gammade. Bilu. Ani gaafa si faana ta'u
hunda akkan argadhetti waan hunda akkan qabutti nama guutuu akkan ta'etti natti dhaga'ama. Gammachuu addaa miira addaa akkam jedhee akkasitti himuun beeku. Baay'een gammadaadha. Ani si wajjin baay'een gammada. Bilu. Sinan Firoo argadhee dhiifama gaafachuun barbaada. Firoon dhiifama kanaa godhuun barbaada. Yoo inni ayyamee carraa lammataa naa kenna ta'e jireenya koo hafee hundumaa isa gammachiisaa jiraachuun barbaada. Meelu, kun akkamitti ta'a? Firaa'ol akkamitti tola jedhee kana fudhachuu danda'a? Sanirraan immoo daa'imni garaa kee keessa jiru kan siinaan akka ta'e dhaga'ee jira. Akkam? Siinaan tutti meemtii kana? Jidduu keenya seenee jaalala keenya jiruu keenya waan jeeqeef gatii isaa argachuu qaba. Yeroo gabaabaa keessatti gatii isaa kaffaluun qaba. Lakki maaloo anaaf jedhiitii dhiisin. Siinaniin beekta miti amaluma isaadhaa dhiisi maaloo. Asi dhabuun barbaadu bara. Akkati miidhamtu sin barbaadu. Guyyaatti manaa baatee deemtu Firaa'ol faana mana keessa hin deemnetti. Adaadam gaafa haasoftu dhaga'ee aaree manaa fiigee deema. Duraanis Siinaan daa'imni meelaalaan garaatti baattu kan kooti jedhee yeroon itti dhaadataa ture gaafa adaadoon jettu achuma mirkaneeffate. Shiwaan hundumaa laaqxee miti. Ture meeloo amma maal haguun? Maal gochuun qaba Firaa'ol nama siidha? Roobsa. Kan Firaa'ol salphaadha. Onnee Firaa'ol sirriittan beeka. Roobsa. Kan Firaa'ol hin ulfaatu. Ati garuu jalqabaa kan bilisee argadhu na taasisi. Biloo argadhee waan jiru hundumaa ishee hubachiisuun barbaada Roobi. Maalis jedhiti biloon akka isheen na argattu na taasisi. Ishee akkamittis amansiisee taanaan kan firoo koo rakkoo qabu. Tole Meelu. Bilisee waan an jedhu waan dhageessuuf ishee amansiisuu nan dhibu. Garuu agadhuma waan kana barrutti waan hundumaa citiin qaba yaadde. Iccitii qabullee sirriitti beektaati. Bilu irra deddeebi'ee bar sobaan waan sobaan fakkeessuudhaan baay'ee nu miidhee bar baay'ee jiruu keenya jeeqee bar. Dhiisati amala isaati kun. Biluuti. Maal godhuun danda'a? Ati waan tokko godhe yoo jette waan ati godheette san qofan godhuu danda'a. Dhiisii soonaan jette dhiisuun danda'a. Naaf jiraadhu bareeda kun. Baay'een si jaaladha. Garuu inni baay'ee nama hamaa ture. Nu dhiisiti Waaqayyo isaaf dhiifama waan godhu natti hin fakkaatu. Baay'ee nama hamaatu. Nama baay'ee fakkeessaa ture. Dhiisi maaloo waan isaa. Akkami siifoo faana wal argaa jirtuun? Siifuun baay'ee natti aartee turte. Garuu galata Waaqayyoo amma nagaa ta'eera. Tasgabbooftee. Adara. Siifoo koo akkamiin sirriitti kunuunsi. Siifaniin baay'een jaalladha. Isheenis akkana jaallattu nan beeka. Soddaa gaariin siif ta'a. Amma yoom jaarsummaa ergitatu? Manqaanis hin kameelu. Anillee umrii dheertuun meelaa lafa ta'u sirraa haqxee gattee bar. Homaa siif warraan fagaatiin yeroo kenniif ittaasee
Meeluun somaan taatu jedhee jajjabeessi. Roobi. Ati nama gaariidha. Nama tasgabbaa'aa. Waan baay'een sirraa barachuu danda'a. Asiin dura situun waan baay'ee sirraa hubachuu barachuu danda'uun qalbiin koos, iji koos, hundi koos duudeen sirraan baran. Har'as waan si qabnuuf Waaqayyoon guddaan galateeffadha. Nama guddaadhaati. Galatoon. Waan akkas reessi. Roobsan, wanta meelaalaan naan jettu kana garuu waan itti namanti qabda ragaa qabatamaa jechuun wanta sitti agarsiiste qabdi akkamittiin dhugaadhatti amanuu dandeessi ati? Bilu, ani waan jiru osoo addaan hin baafatiin firaa'oleen jireenya kanatti nuuf. Lakki, an garuu tasumaan amanu. Wanta isheen mana keenya goote osoo hin beeku, wanta isheen firoo irratti hojjette osoo hin beeku, wanta isaan siinanii wajjin irratti hojjetan osoo hin beeku, otuu wajjin nyaannee dhugnu wanta isheen dudduuba keenya deemte osoo hin beeku tasumaa isheen amanu. Ammas tooftaa biraa uumtee firoo irratti wanta hamaa hojjetaa jirti isheen. Atiyyuu namaniin siinanii wajjin walii galanii wanta hamaa nurratti hojjechuuf jedhu. Seenan ganama baata galgala galta ilma koo. Waan argatte jira moo waan na dhoksitu jira? Maalin argaddaa? Hiriyootuma koo wajjin tola ganama hojiin deema sa'a booda immoo yeroo hojiitii ba'umu galgala immoo hiriyoota koo wajjin dabarsa kanuma waan taanaan hin jiru. Hiriyoota kee hin beekne eenyu fa'i? Egaa balusiin jechuun natti ulfaata garuu addunyaa hojii keessatti nama baay'ee wajjin ol barta. Isaama keessaa nama tokko yoo maqaa isaanii deemuu hin beektu sanuma malee wanti biraan hin jiru. Siinan ansi amanaan jiru. Intalli Meelaalaa jedhamtu sun bofa. Yoo na seetu asiifachi jedhee dhiibamas gaafachaa jira. Utuu ta'e illee baay'ee gaarii ture qaalume. Maaltu ta'eere? Maal nagaa miti moo? Maal waan karaa si nyaata jira moo? Ofiyyiin jirtu malee jechuu qabdi. Seenaan isheen natti himte baay'ee garaa nama nyaata. Keessumaa immoo badii firaa'ol irratti hojjetteen keessi ishee baay'eetti miidhameera. Meelaalaan yeroo ammaa kana jijjiiramtee nama adda taateeti kan isheen dhufte. Ahaa, amma akka irratti hin beekamneef geemii biraadhaan dhufanii jechuudha. Roobsan, wanta Siinan irratti godhe oomaa xiqqooma ishee yaadattu ati? Nan beekan Bilu. Maarreen numti ragaasiif hin ta'u? Na amani jarri kun lammaan isaaniiyyuu wajjin jiru. Waliin ta'anii diraamaa nurratti hojjechaa jiru. Roobsan, firoon jaalatte yoo ta'e maaloo jireenya kanatti hin deebise. Firoon ammas miidhamnaan umurii isaa guutuu sitti gaddaafa. Yaa gowwaa si duubaan bowwaa jedhan. Meelaalaatu badaka. Yoona akka namni ishee amanuuf akka seedhaa gadduuf Meelaalaan aartee baddee akka jedhaniif. Namni akka Meelaalaa of jaallattu waan akkasii ofirratti hin godhu. Yaa gowwaa si duubaan bowwaa siin jedheera sila. Joonjaa koo, horii koo. Hin gowwoomin. Isheen si gowwoomsaa jirti. Akka obboleessa keenyaa ta'eeti maatii keenya eegi biliis. Tole haa ta'u. Garuu Bilu dhugaadhaaf dhugaa miti isaa isheerraa akka dhageessuuf al takkaa Meelaalaa wajjin walitti si fida. Eenyu? Ani moo? Ana biliseetu Meelaalaa wajjiniin taa'aasaa? Inni ishiin kanaan dura obboleessa koo irratti gootee garaa koo na gubaa jira. Tole haa ta'u. Maal jette? Gurraa koo meerra deebi? Isuma amman jiree ilaalme maal? Gurra kootu maqaa daa'imaa dhagee?
situ meelaalarraa daa'ima godhata? Waliin beennu kaa ormatu walitti gala kaa mana keessatti. Garuu waan ati beekuu qabdu meelaalaa naaf ulfoofti jettee meelaalaa fiddee mana kana wajjin jiraatta taanaan anaafsi abadan. Erga didde sin dirqamsiisu. Garuu itti yaadamu. Anis dhimmicha irra deebi'een qoradhaan. Inni biraa bilu. Dhimma kana haga dhuma isaa baruutti iccitiidhaan qabadhu. Iccitiin kun anaaf si gidduu dhaabee jennaan nama baay'eetu itti miidhama. Iccitiidhaan akka qabdullee nan beekan. Garuu hin beekamu akka tasaa hartee nama takkatti iccitii kana himtee jennaan firaawultu itti miidhama. Tole? Tole ani kana maal jedheen dubbadha yeroo meefatti baasa. Of eeggadhu. Ilaa anaafsi abadan umurii guutuu akka waliin agarre bare. Waliin beeknu jechuudha anaafsi. Akkas taanaan? Armee. Waan akka tasaa uumameedha. Meelaalaan immoo eessa akka isheen jirtu iyyuu hin beekamu. Dhalli immoo kennaa waaqaati. Maal taatee arme? Maal maati? Waan akka tasaa uumame. Dhalli kennaa waaqaati. Si ani kanan jedhu. Waaqni akkamittiin meelaalaarraa dhala namaa kenna? Nama dhabe moo waaqni akkamittiin meelaalaarraa dhala namaa kenna? Maaloo siinan maalan si godha? Kanaan taloo maaluma jechuudha wanta kana? Yaa Rabbi nama oolchi! Yaa Rabbi nama oolchi! Obbaa kootii siinan bagan si arge. Bagan si arge dhala koo har'an si beeke. Har'an si beeke siinan obbaa kootii. Siinan maana salphiste? Maa shakkee isaan qabsiise? Arme maaloo tasgabbaa'e maal taate? Waan beekame homtuu hin jiru tasgabbaa'e malee. Ammas turtamu hundee? Anti xiqqoonan tura. Feenan hin beellamee waan hin jiruuf dhufaatti ishee. Tole haa ta'u. Ani garuu biirootti abbaa dhimmaa beellamee waan hin jiruuf deemuun qaba. Deemuun qaba. Siin bilbila tole. Meelaala ammas jireenya maatii keenyaa diiguudhaaf dhufte. Tasumaas hin milkaa'u. Ija isaan argee daa'ima koo qananiidhaan guddisu. Kun hin ta'u taanaan garuu wanti hundumtuun dhumata. Dhaabbataa asumatti. Nama baay'eetu sitti gaddi. Wanta baay'eetu babbade. Wanta sana na sirreessatti yaadda. Ankee moo adduma guyyaa cidhaatu murteessine lafa jala uffataaf dhiphattamu? Ati moo dubbii du'ee boollaa kaastaayi? Ani barishee dagachuuf yaalaa jira. Walii wajjin jiraannaa wanti jedhamu tasuma akka ka'u barbaadu. Sababni isaa daa'ima nama guddisuu barbaadu. Namichi balaa somtuu sanatu gidduu galee jireenya koo jeeqame. Irbaata nyaachuun ba'e hiriyaa koo waliin. Tolee naaf gala. Eenyuttuu himu?